Nagaan isiniif haa ta'u. Akkam jirtu? Baga Waaqayyo gargaaree guyyaa irraa iddoo kanaas hin ga'e. Inni gara keenya goree Waaqayyo utuu ta'uudhaa baatee haa jedhu sabni Israa'el jedhe Daawit faarfannaa isaa keessatti. Dhugumatti inni gara keenya goree Waaqayyo utuu ta'uudhaa baatee anaafati sila har'an geenyu lola dhokataaf lola mul'ataa kan nuti beeknuuf kan nuti hin beekne hundumaa keessatti Waaqayyo nu gargaaree galanni isaaf haa ta'u. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Mee nama cina keessanii harkaan qabaatii kan si dabarse Waaqayyoodhaa jedhaa. Kan si ceesise Waaqayyoodhaa jedhaa. Mee Waaqa nu ceesise kana galateeffadhaa. Mee akka koo darbitanii kan nuftan hanceen nufe jedhame. Ameen ameen. Dabalaatii hanceen nufedhaa. Caakkicha keessatti bineensi sin nyaanne ati ceetee dhufte. Tulluu Galataa sanarraa darbatamteen kumne ati ceetee dhufte. Galaanichi sin nyaanne ati ceetee dhufte. Haallisu sin nyaanne ati ceetee dhufte. Eewu namayyuu darbee ce'uu barbaadu. Harkichaan nama si biraa qabiiti baateettaa galateeffadhu edin. Waan haaraatti baateettaa galateeffadhu edin. Kaanee miila keenyaan dhaabanna. Mee hundumti keenya hamanadha garaa keessan guutuu. Garaa keessan guutuu Waaqayyotti amanaa. Guyyaatti Waaqayyo si fayyisuudhaaf, guyyaatti Waaqayyo hidhaa kee hiikuudhaaf siif qopheesse guyyaa irraati. Guyyaatti Waaqayyo laga rakkinaa keessaa si baasuudhaaf murteesse guyyaa irraati. Caakkicha keessatti bineensi hin nyaanne galata kee. Gaarichan irraa darbatame irraa konkolaadheen kufne galata kee. Qofaasaati nama hin qabu nama isa gargaaru hin qabu jedhanii narratti tuuta'anii dhufanii hoomaa nagachuu hin dandeenye siinne biratti arganii ofirra deebi'anii galata kee. Galaanicha achaadheen asaadheen darbe galata kee. Galata kee. Humna hin qabu nama hin qabu qophaasaati jedhanii namiidhuudhaaf tuuta'anii dhufanii siinne biratti arganii ofirra deebi'anii galata kee. Caakkaa sodaachisaa bineensaan guute keessatti bineensi hin nyaanne galata kee. Galata kee. Galata kee. Kaafadhaa isiniyyuu galata kee jedhaa. Haleluuyaa. Mee akkas jedhaa minaa wajjiniin. Caakkicha keessatti bineensi hin nyaanne galata kee jedhaa. Warri narratti wal ijaaran nammiine galata kee jedhaa. An darbee dhufeera galata kee jedhaa. Mee galateeffadhaa galiilleedhaan. Ammas utuu diinni ilaaluu namni dhadhaa jirsaa dibamu jira. Utuu diinni ilaaluu namni gargaaramu tokko jira. Utuma diinni ilaaluu nama balballi banamuuf tokkotu jira. Dhugaa Waaqaati inuma sirraa banama gaa har'a. Ameen jettus dhiistus Waaqayyo guyyaa irraa si yaadata. Waaqayyo gooftaan guyyaa irraa si yaadata. Haleluuyaa. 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 Namoonni hundinuu maqaama Yesuusiin jijjiiramaa ba'a. Inaafeen waa isiniif kadhadha. Guyyaa irraa akka dhuftanitti hin deebiinaa. Rakkina keessaa ba'a. Cufaa keessaa ba'a. Hiyyuma keessaa ba'a. Guyyaan irraa murteeffamee kan keessiif haa ta'u. Guyyaa fayyuu keetii. Guyyaa itti hiikamtu. Guyyaa itti seenaan kee jijjiiramu. Siif haa ta'u maqaa Yesuusiin. Kottu kaafadhatis harka kee. Murteeffatteetta? Nama murteeffateef Waaqayyo waan gaarii murteesseera.
Nama murteeffateef Waaqayyo eebba murteesseera. Nama murteeffateef Waaqayyo fayyina murteesseera. Raajii laasa. Yeroo baay'ee waldaa kiristaanaatti hin deddeebita maaltu siif ta'e jedhee si kasa sadiinni kee. Maaltu siif ta'e maal argatte siin jedha. Amma garuu harka kee keessatti eebba dachaa dachaa haa argu. Haa argu iji diina keeti. Haa argu iji diina keeti. Haa argu iji diina keeti. Amen, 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 amen. How are you? How are you? How are you? How are you? How are you, maqaa Yesuusiin? How are you? Afuura gammachuuf afuura galataan guutamtanii deebitanii galtu. Hin shakkinaasin. Arras Waaqayyoon nan argumoo arras akkasumatti hin deebi'ee galamoo ittanii shakkinaa. Tuutiin beekin eebbi tokko sirratti chaappeffama. Iriila tuuza makraadiyaas. Utuutiin beekin galmeen kee cufame banama. Hin banama. Amen, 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 amen. Duwwaan namoota baay'ee utuunni guutuu ta'uun arga. Qaawwi namoota baay'ee utuunni dhokatuun arga. Waaqayyo iddoo irrina kee siif dhaabbata. Lafati humna dhabdetti Waaqayyo humna siif ta'a. Lafati baajeta dhabdetti Waaqayyo baajeta siif ta'a. Lafati fira dhabdetti Waaqayyo fira siif ta'a. Nama tokkichaaf waan hundumaan taaf naan jedha Waaqayyo. Waan hundumaa kee siif ta'a Waaqayyo. Wanta hundumaa kee siif ta'a Waaqayyo. Oh la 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 𝗧𝗵𝗶𝗀. Hallelujah. Ani lafa gogaaf dheebotaa irratti bokkaa koo nan roobsedha. Nama dheebota irratti fayyinni rooba. Dheebodhaa Waaqayyoon. Amen, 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 amen. Ulfinaan mul'ata Waaqayyo. Warra maneef ulfinaan mul'ata Waaqayyo. Oh, lafa sitti hin tollee si baasuudhaaf sii dhufe harki Waaqayyo. Amen, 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 amen. Vala paras. Vala daina sakrado. Jel daino sakralovatos. Pela takiroda binda. Vola doyemas. Paradiladigas. Harki kee hojii hojjetu Waaqayyo saba kanaaf owwaadhu. Yoo xinnofne maaltu ta'a ree? Yoo dhuftee hidhaan hiikama. Yoo dhuftee hidhaan hiikama Waaqayyo. Yoo dhuftee sabni kun gammada. Kottu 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 nuuf mul'adhu. Kottu nuuf mul'adhu. Kan madaa dhokataa qabu jira. Kan caba dhokataa qabu jira. Kan garatti deebi'u wallaalee jira. Kan karaan harkaa badeetu jira. Kan itti dukkanaa'etu jira. Kottu hafuura qulqullu. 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 Halalalalalash. Havabbaba kandola varabas. Shekrati vandasa petolava. Malato vinda. Serdele vasako. Ha. Dhukkubsataa fayyisuudhaaf harki Waaqayyoon nufa. Isa itti cufame irraa balbala banuudhaaf harki Waaqayyoon nufa. Isa itti bitaacheef mirga laachuudhaaf harki Waaqayyoo hin nufa. Isa dhugaansaa dhokateef dhugaasaa mul'isuudhaaf harki Waaqayyoo hin nufa. Dhugaa moota baay'ee mul'isuudhaaf harki Waaqayyoo hin nufa. Dhugaa dhokate mul'isuudhaaf harki Waaqayyoo hin nufa. Hallelujah. Isa miidhame miidhagsuudhaaf harki Waaqayyoo hin nufa. Isa dadhabe jabeessuudhaaf harki Waaqayyoo hin nufa.
Isa muduu kee lafaa kaasuudhaaf harki Waaqayyo hin dhufa. Isa baajata dhabe gargaaruudhaaf harki Waaqayyo hin dhufa. Eeggadhaa ofirratti eeggadhaa amma harka Waaqayyo dhufa. Abiddaan dhufa. Amma namni of qabuu dadhabutti. Amma namoonni afaan haaraa isaaniitti. Inni kaan of wallaalee boo'uu jalqaba. Inni kaan of wallaalee kokofuu jalqaba. Inni kaan of wallaalee afaan haaraa isaa'uu jalqaba. Kun miliikita mul'achuu Waaqayyooti. Radii ladadadadadada 𝗧𝗵𝗶𝗀. Ilaal hidhaayii kuudhaaf harka Waaqayyo dhufa. Hidhaayii kuudhaaf harka Waaqayyo dhufa. Hidhaayii kuudhaaf harka Waaqayyo dhufa. Hidhaayii kuudhaaf hin dhufa. Afaan kee galataan guutuudhaaf. Duwwaa kee guutuu gochuudhaaf. Lagatiin ce'uu jettee si ceesisuudhaaf. Hilaan nuuf harki Waaqayyo eeggadhu ofirratti. Eeggadhu ofirratti. Eeggadhu ofirratti. Eeggadhu ofirratti. Humna Waaqayyo eeggadhu ofirratti. Isa seenaa jijjiiruu eeggadhu ofirratti. Iyya namoota baay'ee dhaga'uudhaaf hin dhufa harki Waaqayyo. Iyya namoota baay'ee hin dhaggeeffata. Imimmaan gaddaa namarraa qorsuudhaaf hin dhufa harki Waaqayyo. Madaa dhokataarraa nama fayyisuudhaaf hin dhufa harki Waaqayyo. Dudubbadhu Waaqayyo wajjin. La ba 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 ba. Rikato. Bara dheeraa ganama kana sirraa lafadha. Waanjoonni kubaa ganama kana sirraa lafadha. Araaraaf nagaa Waaqayyo si argata. Mee harka mirgaa ol kaasaa akka jedha. Inni gara keenya goore Waaqayyoodha jedha. Inni nuuf lole Waaqayyoodha jedha. Gaarummaan Waaqayyoo dhuma waan hin qabneef araara isaarraa kan kaase du'a keessaa baraaramne. Mee warri baraaramtan galateeffadhaa Waaqayyoon.